Ashamaa akkam jirtu hordoftoota kiyyaa ani jira galata rabbii isinillee baga jiraatanii mee akkamii jirtanii nagaa keessanii anillee jira galata rabbii warri naa gammadaa turtan warri baga ooltee warri jettan hundi keessan hedduu galatooma koomentii keessan hundaa dubbisee fixuu dadhabee dhugaa dubbachuuf koomentii akkanatti baay'atu argee hin beeku hedduu takka gammadee akkuma isin na jaalatanillee hedduu isin jaaladha na caalammoo rabbiin isin haa jaalatu yaadaa muraada keessa rabbiin isiniif haa guutu dhugaa dubbachuuf isinii jechuun jecha isiniif hin qabu inumaa baqa waa isiniitiin jiru hin beeku jecha na jalaa badaa walumaa galatti hundi keessan hedduu galatooma warri naa gammadanillee warri baqaan jiraamere waa hedduu keessa akka darbe warri beektanii naa gammadan hundi keessan hedduu galatooma isiniin jechuu barbaada seenaa obboleettiin kiyya tokko naaf qooddee osoo an rakkoo kana keessan galiin dura naaf qooddee turte seenaa ishee isiniif himaa koomentii jalatti maal akka isheen gochuu qabdu yaada keessan qooduuf hin dagatina. Seenaa obboleettii keenya ani biyya Arabaa keessa waggaa hedduu ergi ture waraqaa qabaadhee mana Arabaa keessa osoo hojjechaa jiru namni ani biraa hojjedhu intalli yookaan ilmi sararatanyaa waraqaa hin qabaanne yeroo baay'ee alarraa fidatanii waan hojjechiifataniif haa ta'u malee yeroo baay'ee ishee waliin walitti iyyaannee waliin haasofnee waliin nyaanne dhugna waan ta'eef manni isaanis tokkuma fooqii marra ta'ee bakkuma tokko waan galluuf mucayyoo naannoo baatii 3 waliin jiraatan afaan Oromoo gonkumaa hin beektu garuu isheen Oromoo qulqulluu ofiin waan jettuuf ani garuu baay'ee waan ishee shakkuuf afaan Oromoo kan hin wallaale magaalaa Finfinnee keessatti aladhee waan hin guddadheef malee ani Oromoo qulqulluudha jettee yeroo baay'ee natti waan himattuuf anis baay'ee takka garaana nyaatti baay'ee takkas wal jaalanna mucayyoon kun mana Arabaa keessa naannoo baatii 3 erga hojjettee booda guutummaa guutuutti ulfa akka taate maadaamii ishee irratti waan barteef ati ulfa kana eessaa fiddee jettee yeroo gaafattu isheenis abbaa manaa alarraa akka qabdu yeroo itti himtu maadaamiinis maaliif akkas jettaa ati yeroo ufte nagaa miti akkamittiin abbaa manaa qaba jettaa in soobdaa asitti maal taate jechuun yeroo ishee gaafattu maadaamiin ishees ijoollee baay'ee waan qabduuf yeroo isiniin jedhu ijoollee dhiiraa baay'insaa waan qabduuf ijoollee isheetti shakkuu hin ooltu mucayyoon baay'ee bareeddii yoo isiniin jedhe inumaa Araba fakkaatti yoon jedhe in kijibdaa jechuu waan dandeessaniif bareenni ishee waan addaati gonkumaa mataan isheellee rifeensa biyya keenya osoo hin taane akka rifeensa jaraatti kalaqame waan jiruuf Arabittiin yeroo baay'ee sirriitti waan shakkituuf sirriittis waan jibbituuf ergi ulfa ta'uu ishee bartee akka ajjeestu yeroo isheetti himtu isheenis waraqaa waan ofirraa hin qabneef ala baatee akka baddu yookaas mana sana keessaa uffata isheef qarshii ishee dhiistee akka baddu yeroo natti himtu anis baay'ee tokko garaana nyaattee maadaamii kootti himee mucayyoo asii maaliif akkana gootu isheen ulfa kan taate abbaa manaa alarraa qabdii maaltu isin hibe jedhe yeroo itti himu maadaamiin koos duraan waan beektu natti fakkaata lakki kuni gonkumaa ta'uu hin malu ijoollee isheeti malee isheen alarraa ulfooftee hin dhufne jechuun yeroo itti maraatan anis waan godhu wallaalee mucayyoo kana naannoo torbee tokko ergi doorsisanii yookaas si ajjeefna jedhanii ergi aalbeetti fudhatanii booda isheenis natti himattee jarri akka ajjeesuuf jedhan mana kana keessaa akkam badu yeroo jettu isaanis deebisanii waan ishee deeggareef mucayyoon kun mana kana keessaa yoo badde situ itti gaafatamaa bakka ishee si ajjeefna jedhanii yeroo natti dubbatan anis waan godhu wallaalee mucayyoon kun akkam banneef haala mijeessuu sobee ishee goyoomsu omaasiin godhanii taa'ii jechuu yeroon jalqabu isheenis lakki maaf akkas jettaa jarri kun na ajjeesuu nin badaa haala naaf mijeessi yeroo jettu haala mijeessaa yeroo isiniin jedhu mucaan duraanuu waraqaa hin qabdu alarraa hojjetti jechuu dandeessan mitiire mana naannessanii gibbii hundaa qollofanii qulfiin garuu anarra waan jiruuf waan godhu wallaalee anis maadaamiin kee na ajjeefti yoo ati mana kanaa baatu jechuun qoshaashaa yookaas sibaalaa yeroo gatamu natu deemee gata waan ta'eef qulfiin akkan harka jiru mucayyoon sirriitti waan beektuuf barri naaf banii nan bada yeroo isheen jettu anis gonkumaa baduu hin qabdu jedhee yeroo ishee doorsisu isinis amma yeroon kana isiniin jedhu lubbuu mucaa situ balleessuuf hinaan jechuu waan dandeessaniif
garuu dubbiin akkana mitiiti. Anis lubbuu kiyyarra eenyu caalayyuu waan hin jaalanneef waan namni tokko balleesse itti darbee du'uu waan hin barbaanneef, haa ta'u malee yoo isheen duutes nin jibba, yoo ofii kiyya du'es nin jibba. Garuu wanti kun lamaan keenya keessaa tokko waan eeggatuuf anis gaaffii akkana jedhu yeroo ishee gaaffu, ati ulfa eessaa fiddee dhugumatti alarraa fidde moo wana kana keessaa waan hojjettu qabda jedhe yeroo ishee gaafadhu, mucaanis kakattee dhugumatti ulfa kana alarraa akka fidde yeroo himtu, maadaamiishis biyya Arabaa keessatti abbaa manaa qaba jettanii nu goyoomsaa mana keenya keessatti waan akkasii hojjettu hin kijibdu jechuun lamaan keenyayyuu walumatti lolte. Anis waan godhu wallaalee ergan waliin lolamee booda maadaamiin ishee mana akiimii mirmaraa geessa yeroo jettu, isheen waraqaa eenyummaa ofirraa waan hin qabaanneef biyya kana keessatti namni waraqaa hin qabaanne qabamuu danda'a mitiire. Maadaamiin ishees kanumaaf jettee dhiifte kana kanaaf malu kukkutee si baalaatti naqee qoshaashatti naquu waan ta'eef namni gatu immoo sumadhaa jettee yeroo maadaamiin koo natti himtu, anis maaliif akkas gootu jedhe yeroo isaan gaafu, isaanis gonkumaa ulfa alarraa wanta fidde tokkollee waan hin qabaanneef jettee yeroo natti himtu, anis waan godhu wallaalee wantichi lubbuu kootti waan deemuuf gonkumaa ani waan si gargaaruu danda'u tokkollee hin jiru. Yoo feete mana kana keessaa akka taatu ta'ii girgiddaa yookaas haxirii yaabii karaa makiinaan galu badi yeroo isheetiin jedhu, mucayyoon dhugumatti achirraan baduuf yeroo qajeeltu achirraa kuftee caccabdee omti miila ishee tokko osoo hin hafiin, dugdi ishees osoo hin hafiin, ulfi ishee keessa jirus achuma keessatti erga isheerraa bahee booda dhiigni akka horii qalameetti yeroo ishee jala jigu, anis waan godhu wallaalee. Manni sun haxiriinsa ol dheeraa waan ta'eef achirraa kuftee ulfisi keessatti hafuu miti, lubbuun keeyyuu hafuun baay'ee waan sodaachisuuf anis waan godhu wallaalee yeroon bahii jedhe anatu arga waan ta'eef anis achuma bahee iyyee madaamii koo waamee, isheen maaliif ala baattetti jedhanii yeroo na gaafatan, anis waan beeku hin qabu si baalaa gatuu dhufeen asitti ishee argee jedhee yeroo madaamii kootti himu, mucayyoo kana waan goonu wallaalee isaanis tuffatanii, mucayyoon akkuma koo afaan Oromoo dubbattu naannoo ani hojjedhu waan jirtuuf anis dhaqee ishee waamee lama taanee uffata finnee dhiiga ishee irraa xaragne dadhabne haga mucaan ishee irraa baatutti, isheenis iyyitee waan maraattuuf bakka wayii tokko nuuf kennanii as keessa kaahaa jedhanii akkuma saree gibbii keessatti kuta wayii tokkotu waan jiruuf achi darbannee achuma keessaa haga lubbuun ishee baatu eegne lubbuun gaafa rabbiin jedhe malee hin baatu mitiire. Isheen yeroo kanatti ulfirraa bahuu maal akka taate gonkumaayyuu waan hin beekneef naannoo guyyaa 2-3 erga bultee harkis miilli tokkos cabee waan jiruuf nutis hiinee fi akka goonu goonee hidhuu yeroo wallaallu, maadaamiin koo rabbiin umrii ishee haa dheeressuuti mana akiimii keessaa fira hojjetu waan qabduuf itti daawwaltee waamtee koottuu hidhii yookaas jabbar kadharnu jettu beektu mitiire. Luka isheef harka ishee hidhanii mucayyoon kun naannoo baatii 2 yookaas baatii 3 erga teessee booda miilli ishees harki ishees erga wayyee fi fayyitee gonkumaa mana kana keessa taa'uu hin barbaadu ergi jettee, anis ishee wal'aanee rakkoo cimaa keessa ergan ture booda guutummaa guutuutti fayyuu baattus mana sanaa baatee yeroo isheen baddu, maadaamiin koo durumaan atiif isheen wal qindeessitanii waan kana hojjettanii ulfi sun akka irraa bahuuf situ sana yaabsise jechuun yeroo na loltu, anis lakkii gonkumaa ijoollee waraqaa hin qabaanne wajjin odeesses waan hin beekneef waliinis inaasuu waan ta'eef hariiroo ishee waan hin qabaanneef waan kana keessa waan tokkollee wanti na ilaallatu hin jiru jedha yeroo itti himu, maadaamiin koos akka malee na lolte. Ani umriin koo baay'ee ijoollee xiqqoo waan hin ta'eef isheenis ati baalageedha si beekaa waan si hin beekne seetee waan feete hojjettaa waan feete dubbattaa, atiif isheen baalageedha jechuun yeroo na loltu, anis waan godhu wallaalee maadaamiin koos akka taatu taatee mana sana keessaa akka ani bahu yeroo haala naaf mijeessitu, bahuu yeroon siniin jedhu guutummaa guutuutti mana sanaa bahuu osoo hin taane gara biyyaa nagashuuf tikkeettii siif kutaa jettee yeroo natti himtu, anis tikkeettii naaf hin kuttu kanaa booda manuma ishee taa'uun barbaadu jedhee halkan tokko warqii fi qarshii guddaa
bakkuma tokkotti argadhee waan hin jiruuf qarshii guddaa yeroo isiniin jedhu naannoo qarshii 3,000 yookaas aga 4,000 caalaan taatu warqiis reefuma ofirraa baastee bakka kassaalaa yookaas bakka harka hiqatan ni beektu mitiire achi keesse waan deemteettuuf anis manni sun guutummaa guututti sirriitti waan hin beekuuf jalaa fudhee badee anis mucayyooma sanatti daawwalee bakka akkasii jira kootu na fuudhi jedhee mucayyooma ani wal'aanaa ture na waamte anis mana ishee keessa osoon taa'aa jiru gurbaa amaaraa tokko natti fiddee waan hin taane ilma namaa irratti waan hojjetame hin beekne erga narratti raawwattee booda maal si godhee anoo si gargaaraa ture yeroo ati rakkatte cinqii si waliin dabarsaa ture jedhee yeroo isheetti himu isheenis lakkii situ arabaa walii galee waa baay'ee na gochaa ture qulfiis na uwwatte kuni qoricha keeti ulfaani arge atis arguuf teessaa jette yeroo natti himtu anis dhugumatti waan kun narra gaha jedhee gonkumaa waan hin yaanneef ani mana arabaa keessatti ishee gargaaraa ture malee homaa tokko arabaa walii galee maal takka yookaas waa takka ishee godhee waan hin beekneef dhugumatti naannoo baatii 2 yookaas naannoo baatii 3 haga 4 erga fitee booda guutummaa guutuutti akka ulfata'e ergan ofirratti baree maal akka gochuu qabu yeroo ishee gaafus isheenis anaaf maal maltee qoricha anaaf qotte anis siif qotee jira maaliif qulfii naaf laattee maadaamii kee biraa na baasuu diddee kuni qoricha keeti jechuun yeroo isheen natti himtu anis guutummaa guutuutti mucaan sun amaara akka taate amma baradhe mitiire dhugaa dubbachuuf ani dura sirriitti afaan Oromoo waan hin beekneef magaalaa Finfinneetti waan aladheef jettee waan na goyoomsiteef malee ani duraan ofirratti shakka ture maal akkan godhes maal akkan ta'es hin beeku isheen asitti deessaa homaa tokko rakkoon hin jiru jette yeroo natti himtu anis ishii furmaata takka waan hin qabaanneef ishee bakkuma isheen ciiftutti naannoo baatii 5 yookaan haga 6 argi waliin teenyee booda luka ishee yookaas jilba ka jedhamu ni beektu mitiire cabsee haga lubbuun ishee baatutti reebee caccabsee mana sanaa badee ijoollee Oromootti daawwaladhee amma galanni kan rabbiiti mucaa ilmaa tokko dahee waan hin jiruuf mucaan sun garuu guutummaa guututti Oromoo osoo hin taane Amaara qillixii waan ta'eef mucaa sanas ajjeesuuf guutummaa guututti hiriyoota kootti yeroo himu isaanis alakee waan ta'eef hin ajjeesinii siifaa guddatu jechuu yeroo na gorsan ani garuu mucaa kana sirriitti jibbee waan hin jiruuf waan godhu wallaalee garuu hamma har'aatti mucaan kun harma koo anumarra jira ammallee mucaa kun natti hin fakkaatu bineensa wahii waan natti fakkaatuuf mee maal akkan godhu furmaata isin gaafachuu dhufe ammallee mucaa kana lubbuu isaa balleessi yookaas karaatti baasii gatii yoonaan jettan guutummaa guututti karaatti baasee gatuu waan hin danda'uuf yookaas bakka abbaa isaa waan hin beekuuf deeme itti darbadhee deemuu waan hin danda'uuf mee maannaan jettuu na gorsaa ijoolleen akka koo ijoollee afaan Oromoo yookaas afaan Amaariffaa dubbatan biyya kootii yookaas kootii jettanii irratti of gattan sirriitti of eeggadhaan amsa kootii mee maannaan jettuu mucaan aluma keetii siifaa guddatu rakkoon qabu jettumoo mucaa sanayyuu balleessii jettumoo yaada keessan naaf qoodaa galatoomaa itti obboleettiin keenya seenaan kun erginatti argame naannoo ji'a tokko oliiti maal keessa akkam ture hundi keessan ni beektanii seenaan baay'een ka ijoollee baay'ees na bira ni jira obboleettii keenya akka yaada tokkotti akka nama tokkotti waan qooduu fi barbaadu mucaa kee hin ajjeesinsi jechuu barbaada maaliif baatii 9 garaatti baatte akkamitti akka deesses hin beekta kanaafuu ani ilmoo kee irratti tarkaanfii fudhuu siin jechuu hin barbaadu maaliif mucaan kee takkaa sii alate waan ta'eef mucaan kee siif haa guddatu tarkaanfii hin taane irratti hin fudhatiini sababiinsaa mucaa sana ajjeesuu keerra yookaan deemte abbaa isaa bakka isaa yoo beekte abbaa isaatti kennuutu irra gaariidha sababiinsaa bor heerumuu dandeessa jireenya gaarii argachuu dandeessa guyyaa sana immoo lubbuu ati harkaa baaftu harka keerra lubbuun namaa waan jiruuf ala argachuun kee baay'ee ol ka'anatti hin fakkaatu maaliif namoonni yeroo baay'ee lubbuu namaa baasan milkaa'inni isaanii illee baay'ee xiqqoodha kanaafuu ergi carraakee ta'ee mucaa argattee yoo dandeesse guddifadhu yoo jibbite immoo abbaa isaaf kenni yoo ta'uu baate nama biraaf illee kenni malee lubbuu isaa hin baasiin amsa kooti maaliif yeroo baay'ee ijoollee afaan Oromoos dubbatan ijoollee afaan Amaariffaas dubbatan yeroo mana tokko keessa hojjennu walitti hinaafuu jira walitti aaruu jira keessaafuu ijoollee fakkeenyaaf ani lammii kooti jettee ofitti qabuu barbaaddu waa baay'ee irratti yaaduu danda'anii
abaluu walii wal beeka oromummaas walitti qabna biyyas walitti qabna jettanii ijoollee baay'ee irratti walii of hin gatiina. Maaliif obboleettiin keenya kun mucayyoon kun ani oromoo qulqulluudha jechuun afaan ishee akka maaliif akka wallaalte magaalaa Finfinnee keessatti alachuu miti haga maal osoo achi keessa jiraatte afaan oromoo xiqqoo hima beekta jedha. Garuu dhugumatti guutummaa guutuutti namoonni oromootuma ta'anii afaan oromoo hin beekne illee ni jiranii kun rakkoo qabaateef miti. Garuu immoo abaluun naaf ta'a ani abaluutiin wal beeka jettanii irratti of hin gatiina. Obboleettiin keenya kun garuu osoo yeroo dura qulfiinsa irra jiru sana yoo banteefis lubbuu kiyyaaf sodaadha jetti ati seenaan kee dhugaa dubbachuuf baay'ee garaa nama nyaata. Mucayyoon sun dhugumatti tarii abbaa manaa qabaachuu dandeessi alarraa hin beekamu. Atis maadaamiin kiyya na ajjeefti yoon kana godhe jette kanaafuu ijoollee mana tokko keessa hojjettan sirriitti cimsaa of eegaa. Keessaafuu ijoolleen aramaara waliin hojjettan ani beeku dhugaa dubbachuuf obsa isin qabdanii osoo hojii masaa dhiistanii deemtanii irra gaariidha jedhee yaada. Dhugaa rabbii hojii masaa otoo dhiiftanii gaariidha. Ijoollee amaaraa waliin hojjechuudha hojii masoo dhiiftanii innamu ijoollee amaaraa miti oromoo mataanii namuma ni beeku jechuudha. Ijoollee gandi isaanii adda adda ta'an afaan oromoo dubbatan oromoo qulqulluu namuma ni beeku. Isheen tokko waggaa 7 teessetti isheen tokko moree uftee baatii 2 fitti. Mucayyoon afaan beektu kan waggaa 7 suni waan hin taane irratti hojjechiiftee arabatti isheet akkana godhe jettee mucayyoo sana dabaddabanii haga dugdi ishee citutti tumanii gara biyyaa gashan jechuudha. Kun nama naannoo kiyyaatti ani beekudha. Maaliif ijoolleen keenya baay'ee umtiyyuu akka nama injiraami gaafa afaan arabaa beekan keessaafuu warra afaan arabaa hin beeknes gaafa dhufan kan miidhan baay'een isaanii hin jiru. Haga tokko ijoollee afaan oromoo dubbattullee baay'inaan mara walirratti malti jedhee hin yaadu. Gin kan walirratti malanis ni jiranii kan wal jaalatanis immoo ni jiran jechuudha. Sun akkuma jirutti ta'e ijoollee amaara walii yeroo hojjettan irraa adda bahan aamsa kooti. Maaliif mucayyoon tokko amma kan hin beeku amaara waliin hojjechuu jirti. Yeroo baay'ee albeenatti fudhatti si waraana naan jettee maaliif osoo dhiiftanii irra gaariidha. Hojiin bakka baay'ee waan jiruuf jara waliin hojjettinaan aamsa kooti. Guutummaa guutuutti obboleettiin keenya seenaa ishee keessaa kan hambiseeru jira. Maaliif hambistee naan jechuu dandeessa? Seenaan xiqqoo kabaalagee garmaleen keessa waan jiruuf irraa hambisaa deeme mucaa ofii ajjeesuun akkana godhee ajjeesaa kana godhee ajjeesa jechuun namaaf barumsa kennuudha. Akkaataa kamiin akka namni ijoollee ofii waan takka gochuu danda'u malee faayidaa hin qabu. Kanaaf keessaa hambise ifama siin jedha. Alakee osoo abbaan isaa amaara miti waan barbaade jinnii bineensa waan fe'e yoo ta'e iyyuu alakee akkamitti garaa jabaattee akkanan godha jettu ayidoon naaf naagalaa hin jiru. Maaliif haati haadhumadha. Abbaan waan fe'e illee yoo ta'e haati haa'uma jechuudha. Yoo hagamaal jibbite namaaf kenne yookaan karaatti baasii gatii yookaan abbaa isaatti geessi malee harka ofiitiin obboleettiin keenya kun amma kan seenaa ishee gabaabse miti ni ajjeesa akkana godhaadha. Kanaafuu maal akka isheen gochuu qabdu yaada keessan koomentii jalatti qoodaa fi mucaa kana haa guddifattu moo lubbuu haa baastu moo abbaatti haa deebistu yaada keessan koomentii jalatti qooduu fi hin dagatina.